Assalamualaikum jamaa ummattoota xiqqaadhaa fi guddaan jarriman guddoota baga waggaa geessan hundi keessan martu ashama harka fuune fayyaa nagaa jirtu. Raamadaana jechuun ji'a raamataati. Imaana bareedduu yaa Rabbi nuuf laati. Ji'a raamadaanaa hundatu gammada. Inni qabu irii isa hin qabneef laata. Yaa Rabbi gooftaa koo nuuf kenni jannata. Yaa Rabbi gooftaa koo nuuf kenni jannata. Raamadaana jechuun ji'a ka'eeriiti. Sheexaanni dacheerraa achumaan hidhamti. Ji'a raamadaanaa hunda wal jaallata. Foon diimina muree cooma waliif laata. Nyaatii quufee ka'ee Rabbi isaa galata. Masjiidatti galee Rabbi isaa kadhata. Deebii qopheeffachuuf iyyata galfata. Yaa Rabbi gooftaa koo nu baasisiraata. Yaa Rabbi gooftaa koo nu baasisiraata. Jiini raamadaanaa milkiidha duraanuu baga waggaa geessan jedheera duraanuu waggaa ga'uun galata duraanuu waggaa bira darbuu Rabbi nu haa baraaru warra bira darbes jannatal firdoosiin Rabbi jara sooru jannatal firdoosiin Rabbi jara sooru. Waggaa ga'uun waa laaftuu seetanii meeqa bira darbe kaan ollaa keessanii alhamdulillahi maaliif dagattanii alhamdulillahi maaliif dagattanii. Arra boruun jedhu umurichi keenya sa'aatii keessa dhuma maalumatti beenna rabbumaan kadhachaa fuulduratti adeemna. Akkamiin hanqannaa fuula Rabbii keenya gaafii gaafatamnuuf maali deebiin keenya gaafii gaafatamnuuf maali deebiin keenya. Wamaa bu'aan qabu duuniyachi keenya wamaa bu'aan qabu duuniyachi keenya. Akiraa dagannee maalumaaf as teenya dukkana qabirii maaliif sachuuf teenya dukkana qabirii maaliif sachuuf teenya. Akka Rabbiin jedhee quraana keessatti halaakumatti takaasur waa'ee duuniyaati. Utuu diiniin jiru jinniin nu dararti. Karaa dhugaan taanetti maalumaaf nu waamti. Karaa dhugaan taanetti maalumaaf nu waamti. Salaata miidhii isaa safaata fuulduratti ilaala mucuca siraata utuu teenyee ilaallu jahannamni nu nyaata. Yaa Rabbi nu baasi mucuca siraata. Yaa Rabbi nu baasi mucuca siraata. Duuti gaafa dhufte waamtee hin gaafattu kun wallaala jettee beekaa biraan tartu rakkataadha jettee hiyyeessan jibbitu sooressaaf dureessaaf hundayyuu hin dhiistu. Sooressaaf dureessa hundayyuu hin dhiistu. Tokko jira akka bariin jiru shirkiidhaan dhaalamee inni as hin jiru yoomuu nama ta'ee ofillee hin jijjiiru balbala jahannam Rabbi siifa eeru balbala jahannam Rabbi siifa eeru. Obboleessaaf obboleettii kan biyya haakiraa duuniyaadhaa jettee maaliif akkas taata? Shirkiidhaan dhaalamtee maaliif gowwaa taata? Duuniyaa sobamtee jahannamni si nyaata. Duuniyaa sobamtee jahannamni si nyaata. Aannan fa'aa dhiistanii dhama dhuguu deemtu. Jannata dhiistanii jahannamatti adeemtu. Wallaahi gubachuuf adeemtu. Wallaahi gubachuuf adeemtu. Shirkii irraa fagaadhaa. Rasuulatti hidhadhaa. Zinaarraa baqadhaa. Rabbumaa sodaadhaa. Komiif arrabarraa miila fageeffadhaa. Akka sahabotaa of taa'aa jiraadhaa. Akka sahabotaa of taa'aa jiraadhaa. Haraama baqachuun gara alaalaatti. Rabbumaa sodaachuun jaalala nabiiti. Diinii jabeeffachuun aadaa muuminaati. Diinii jabeeffachuun aadaa muuminaati. Rakkataa gargaaruu yoomuu gaafii hin qabu. Hiyyeessa ollaa kee hin bulchin dhagabu. Rakkataaf hiyyeessa hundayyuu gargaarii. Sadaqaa kennachuun kanumaatii barii. Nyaattanii quuftanii ollaan dagatina. Kana rakkoon jiru dhagaa yaafira. Rakkataaf hiyyeessi kumaatama jira. Faxirii waan qabdan qixxeetti walii hiraa. Gaarri guddaan fuuldura keenyaa kun gaaf tokko ni diriira. Raamadaana kana hundi keessan nagaan soomaa. Foonis mummuradhaa diiminaa fi coomaa. Raamadaana qofa miti shawwaaliinis sooma. Yaa dhibee koronaa. Yaa muka baala hin qabnee kan qophaa kee dhaabbattu. Eenyutu si hubatee rakkoo ati qabdu. Yaa dhukkuba dawaa hin qabnee qophaa kee kan maraattu. Akkanatti hin dhumne aniyyuu sin barbaadu. Erga ati dhufte karaa barbaaddattee jallataa meeqatu badiisaa toobate. Kana qofaa miti tattaaffiin hojii kee mana shaarmuxummaa situ jigsee diige. Manni haraqee fa'aa kanneen akka biiraa cufamee dhumeera. Maal tafe kan biraa? Ilaa inni fide dhukkuba gaggabaa ajjeesee fayyisuu Rabbi tarkaa qaba. Samiidhaa harcaasee boombiidhaaf rasaasaa utuma cannaquu lubbuu keessaa baasa. Sagalee dhokfatee biyya keessa fiigaa lubbuu keessaa baasee jiruu namaa diiga. Koronaan harcaasee balaata sansaraa kan ibaadaarraa ture salaataaf jarjara. Dhukkubni cimaan kun maaliif nu darara? Soorata xixiqqoo kanneen akka fattee biyya faranjootaa chaayinaatu nyaate hantaa vaayirasi antuutarraa madde. Meat or eating jarri chaayinootaa saree fa'aa sooratu hunda beelladoota. Dhala namaa nyaata hundinuu sinafuu dhiiga namaa dhuddaa rakkoon akka dhufu balbala jahannam Rabbi sitta cufu. Balbala jahannam Rabbi sitta cufu. Dhukkubni koronaa samiirra baranii addunyaa guutuu rakkoodhaan dararee guutuu masjiidotaa ulfii
harka fuuchuu nafee dhungoodhaaf kiisingin akkanatti hin dhumne jabaadhuutii fiigi sababa koronaa hundinuu wal'eesse ilaa'iin tokkichi balaa nutti buuse. Sodaa kan kee dhiisee koronaa sodaata Nasaaraaf Yahudaan jarri kaafiroota kana qofaa miti jarri munaafiqoota. Kaaliqa dhiistanii koronaa sodaattu makiinaa jahannam marii malee hooftu qilee jahannamirraan maaliif of darbitu? Qilee jahannamirraan maaliif of darbitu? Yaa Rabbi nu baasi balaa bara kana harka kan kee keessaa eessumatti baana. Kaaliqa ardiif samii mooticha olaanaa utuu ati jirtuu eenyutu nu taana? Yaa Rahmaan yaa Rahiim tokkicha keen baana. Yaa garboota Rabbii hundumtuu dhaga'a. Rabbiin kadhaa dhiisee namni maaliif ta'a? Koronaa sodaatee mana keessa taa'a. Xiqqaadhaa fi guddaan diinqa keessa yaa'a. Manatti galleedhaaf lubbuun keenya nafu. Manatti galleedhaaf lubbuun keenya nafu. Nubbadii dalage rakkoon akka dhufu dameen keenya dhumnaan akka hin taane gufu dhukkuba cimaa kana Rabbi nurraa haa cufu. Nagaatti hundi keessan martii eessatti baddenaan hin jedhina hangaraa madaanii makaatti guddaa galatooma waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. مرحب يا رمضان مسك بروح يا رمضان مرحب يا رمضان مسك بروح